Har'a seenaa babbareedduu lama isinii dhiyeessa. Seenaan tokkoffaan kan haadha manaa fi abbaa manaati. Abbaan manaa ishee rakkataadha, harka qalleessa homaa hin qabu. Garuu haati manaa isaa guyyaa tokko yaa abbaa warraa kiyyaa kana naaf godhii jettee isa rakkistee hin beektu. Haati manaa isaa kun rifeensa dheeraa ta'e tokko qabdi. Akka carraa ta'ee guyyaa tokko utuu isiin rifeensa ishee filachaa jirtuu rifeensi ishee dibata hin qabu, gogaa waan ta'eef baay'ee dheeraa waan ta'eef ishee dhukkube. Isheenis yaa abbaa warraa kiyyaa rifeensa kiyyaaf dibata naa bitii jetteen. Abbaan manaa ishees deebi'ee yaa haadha warraa kiyyaa kopheen kiyya narraa cinnaan waan kophee kiyya jijjiirradhuun dhabee jedheen. Isheenis deebitee yaa abbaa manaa kiyya lakki homaan gaddin, rakkina keessatti nafnu yoo Rabbi jedhe keessaa baanaa jetteen. Garuu gaaf tokko ganama akkuma hirriibaa ka'een hojii barbaaddannaaf manaa bahee karaa bu'ee qajeele. Osoo inni daandii irra deemaa jiruu kopheen isaa takka jalaa cittee, innis warra kophee moofaa bitanitti ol goreeti kophee ofii gurguree dibata mataa kan haadha warraa isaatiif bitee gale. Haati manaa isaas akkuma inni abbaan manaa hojiidhaaf ganama manaa baheen isheenis gara magaalaa deemtee rifeensi isii waan baay'ee dheeraa ta'eef ofirraa gurgurtee kophee miillaa kan abbaa warraa ishee bittee dhufte. Abbaan manaa ishees haadha manaa koo kopheen kiyya daandii irratti narraa citee jennaan warra kophee moofaa bitanitti ol goreettan kophee kiyya ofirraa gurguree dibata rifeensa keetiif bitee dhufee jedheen. Gaafa inni rifeensa ishee laalu rifeensi ishee gabaabaadha. Yaa haadha warraa kiyya an dibatan sii bitee rifeensa kee eessa keessee jedheen. Isheenis deebistee akkana jetteen. Yaa abbaa warraa kiyyaa rifeensi kiyya waan baay'ee dheeraa ta'eef akkuma ati manaa baatin anilleen gara magaalaa deemen rifeensa kiyya cinaa takka ofirraa gurgureen kophee luka keetiif bitee dhufee jetteen. Akkasitti boohaa walitti maraman. Asirraa maal hubattaa? Jaalalti mana keessa yoo jiraate rakkina mana keessaa takka hin agartu. Jaalalti yoo jiraate ammaas rakkina keessaa ni baata. Seenaan lammataan ammoo hiriyoota dhiiraa nama lama turan. Osoo waliin daandii gubbaarra deemaa jiranii fooqii gurguddaa dhaabbatu arganiiti inni tokko akkas jedheen. Yaa hiriyaa kiyya, gaafa Rabbiin gamoo bareedaa kana warra kanatti ijaaru anii fi ati eessa turree jedheen. Hiriyaan isaa inni kaanis koottu jedhee gara hospitaalaa deemeeti ummata dhukkubsatee hospitaala keessa ciisu laalee gaafa Rabbiin ummata kanatti dhukkuba raabsu anii fi ati eessa turree jedheen. Kanaafuu ilmi namaa waan qabutti hin gammadu, waan namaa achi ilaaleeti waan namaatii dheebota. Lakki akkas miti, waanuma qabdutti gammadi jechuuf. Oolmaa gaarii.